ibliisatu shayxaanatu harree hate jedhan harree hatee harree afuratee isa deemuyyi harree hatee harree isaayyuu harreedha isaayyuu hinatte isaayyuu ati shayxaana isa dhaqaa jirtaa jennaan afur immoo maaliifatti tokko sin ga'uu jennaan nan ga'u jedhe afur malee maan jennani tokkotti zulmiin fe'adha jedhe gabaa geeffachuufanii jedhe tokkotti zulmiin fe'adha jedhe miidhaa jabina jabaabira ciqilee tokkotti soban fe'adha jedhe tokkotti khiyaanaan fe'adhaa jedhe wal khayyanuu tokkotti immoo mala namatti baasu heela sigale kaydii jechuudha mala namatti baasuun fe'adha jennaan ajaa'iba rabbi har arfan kana immoo nama sirraa bitu jennaan lakkii qabdiitti fudhadhe inni fe'edha kan rafaniittu inni kana sirraa bitee hoo jennaan elaa zulmii mootummaan narraa bite jedha mala namatti baasuu heela dubartii narraa bite jedha khiyaanaa naggaadee narraa bitee jedha isa tokko gaa giddiidhumaan inni inaaffaa moo beekaa narraa bite jedha dirquma maani muudhaas akkana inaaffaa beekaa narraa bite jedha hayyoota narraa bite jedha shoo mataarraa gad jalqabi yoonaan jette balee isiin daka sana fooqii namaa jala dhaabattee lawzii gurgurtu abbaa fooqiitti beekteen hinaaftu isa lawzii gurgurutti hinaafti walitti hinaafati isaaba ofiitiin deema kaa isaaba aqlii isaatiin deema inni lawzii gurguru isiin kun akkuma asii lawzii gurgurteedhaaf haasaa godha tokko jedhe waardiyyaa waa eegu waa biraattiin hinaafu walitti male abbaan mana eegaa jiru sanatti beekeen hinaafu maal inni kun kana argate miti jedhee isattiin hinaafu billahi alayka hinaaffaa kanattu sammuu ta'e achi bal'isuu hin dandeenye jechaa baata hinaaffaan sammuu akka waan cuftee dhiphifteeti inni nahwii beeku isa nahwii beeku itti naafa inni hadiisa beeku isa hadiisa beeku itti naafa waan wal dhoskinu hin qabnu inni immoo hundaa nahwii fi mantiqa hadiisa tafsiira waa hunda walitti qabatee jedhu immoo nama akkanaatu diqqoo argamaadhaaf warra inaaf hojjira rabbina jaajaraa baasu irra caalaa islaamummaadhaan reegaa jirri of eegan jennee yaanna mana nama gurguddaallee wanti hin taane hin jiraatu mana nama gurguddaa mana nama waa beekuu mana hayyuu wanti hin taane hin jiraatu yoo diqqoo jiraate immoo salphanneerra si galteetti dubbin mallattoo jiraachuu isaatu immoo jira mallattoo jiraachuu keessaa tokko salaatul janaazaa yoo ka'e sheekiin guddaan beekaan tokko as dhufe inni tokko ka'ee itti hidhateen salaatu yookaan immoo mas'alaa an hin beeyneen diqqoo natti dhuftiidhaaf iyyi inni tokko gama sana ta'a salaatul janaazaa nama guddaa tokko yoo dhufe ilaaltaati baadiyyaa keessatti inni tokko daka sana ta'a inni tokko gubbaa olii sana ta'a because sababni isaa immoo mas'alaa diqqaa mas'alaa adda addaa dara saansiin kun nagaafatti inni kun nagaafata waan adda addaa nagaafattiidhaaf wal baqata wal lagata walirraa adda godaanaa jechuudha. Maal afran wal bira ta'anii ittiin ofirraan dhoogani. Bar waan ajaa'ibaati. Abbaan fooqii kana namni fooqii kana ijaaruu danda'utu itti naafaa jira yoo halkanii guyyaa akkamittan hojii kanarraa dhaabaadhaaf halkanii guyyaa hirribatti bulaa jira.